Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti barnoota kiyyallee kutaa tokkoo kaasee haga kutaa 10 qofaattiin baradhe. Kutaa 10 ergan gahee booddee qabxiin maatrikiis anaaf hin dhufne. Anis kanaa ol fedhii barnoota barachuu hin qabun ture. Maatiin kiyya kan jiraatan kanan isin dhaladhe magaala godinaa keessatti lafti qotannu horiin horsiifannu loon yaafannu waan hin jirreef haatiif abbaan koo immoo yookiin hojjetaa mootummaa yookiin immoo daldalaa waan hin taaneef rakkina otoo hin taane mataa rakkinaa baanneetii magaala keessa jiraannaa. Haatiif abbaan koo ana waliin ijoollee 3 durba 2 fi dhiira 1 qabu. Obboleessi koo akkuma umriinsaa waggaa 5 guuteen eessumni koo magaalaa Finfinnee jiraatu ani ijoollee dhiiraan qabu yoo naaf kennita ta'e nan guddifadha jedhee abbaa koo gaafate. Abbaan koollee tole seeraan naaf barsiistaanaan guddifadhu jedhee mallatteessee kenneefi. Obboleessi kiyya inni dhiiraa maqaa abbaa kan abbaa kootiin otoo hin taane kan eessuma kootiin dabalataa waamama. Mana barumsaa gaarii mana barumsaa qaalii ta'e baratee xumurees eebbifamee yeroo ammaa kana bakka gaariitti hojii qabateera. Anaa fi obboleettiin koo ani irratti hin dhaladhu garuu jireenyi haadhaaf abbaa keenya waliin gidiraa guddaa nurratti argisiisaa guddanne. Maarree obboleettiin kiyyas akka koolleen turre barnootatti cimtuu turte. Haa ta'uutii garuu kutaa 9 geessee ofiif otoo hin taane maatii keenyaaf dabarsuuf jettee gaa'elatti seente. Gaa'elli isheen itti seente garuu akka yaadde ta'uufii didee abbaan manaan ishee to'annoo haalaan itti jabeessee anis ta'e maatiin koo haatiif abbaan koo mana ishee deemnee nyaatanii dhuganii ba'uunuu waan guddaa nutti ta'ee abbaa manaa ishee fi firoottansaa sodaa balbala isheen geenyu. Maatiin ishee keessumaa immoo haati qabeenyi ilmi koo hore jechuun taa'ii dhaabii halkaniif guyyaa obboleettii koo dhorkiti. Achuma mooraa tokko keessa waan galaniif hanga isheen mooraa sana keessaa baatutti itti dhiyaannee ani mana obboleettii koo haatiif abbaan koo immoo mana intala keenyaa hin deemnu jedhanii yeroo ayyaanaa yookiin immoo darbee qofa deemnee iyyaafannaa. Isheenis rakkoo jiru sirriitti waan beektuuf nu ittiin qabamtu. Jireenya hidhaa jedhamu jiraatti. Maarree barnootaan kutaa 8 akkuma gaheen dabtaraa fi yuunifoormii mallee jijjiirrachuu waan natti ulfaateef kutaa 8 ministirii akkuma fudheen ganna kana bonaaf yuunifoormii haaraa fi dabtara kan ittiin hin bitadhu hojii hojjechuun qaba jedheen ganna kaaffee tokkotti qacarameen hojjechuu jalqabe. Hojii kaafteeriyaa keessattis keessummeessuu argadheen ganna sana guutuu hojjetadheen dabtara yuunifoormii fi akkanumallee waggaa haaraatti haadhaaf abbaa koof yeroo jalqabaaf uffata biteen ofiin isaaniin eebbisiise. Maallaqa argadhee hojiinis natti mi'aaye mitire miindaa argannuun ol tiippii namoonni nuu kennantu miindaa keenya caalaa. Kanani hojjechaa ture immoo dabaree 3 ciree laaqanaa fi galgala haga sa'aatii 4tti. Ganama sa'aatii 12tti manaa baheen halkan sa'aatii 5tti manatti galaa. Yeroo kanatti garuu baay'een dhama'a hanga lapheen na dhukkubutti nan hojjedha. Bu'aansaas akkanuma na gammachiisa. Barnoonni akkuma banametti dabaree 3dhaan hojjechuu waan hin dandeenyeef dabaree 1 qofa nan hojjedha jedheen bakka sakaan namni kaan qacaramee manaajira kaaffee sanaa waliin walii galeen hojjechuu jalqabe. Dabareen barnoota koo ganama yoo ta'e galgala hojjedha. Galgala yoo ta'e immoo ganama hojjedha. Bifa kanaan yeroon qabutti fayyadameen of gargaaraa maatii koo gargaaraa barnoota koo kutaa 9ffaan jalqabe. Abbaa manaas ta'e haadha manaa mana kaaffee kanaa hangan mana sana keessaa waggaa 1 guututti eenyu akka ta'e ani hin beeku. Kutaa 9 xumuradheen ganni yeroo gahu ammas dabaree 3 qabachuu barbaannaan dabaree 1 malee dabareen kaan bakka sanarratti gaarii hojjechaa waan jirtuuf hin lakkisiisuu jechuun to'ataan yookiin immoo manaajarri kaaffee sana naaf deebisa. Anis dabaree 2 jechuun ganamaa fi yeroo laaqanaarratti kaaffee kana keessa hojjechuun jalqabe. Dhalli namaa mudannoo hir'ina hin dhabu mitiire yeroo keessaa guyyaa tokko gannuma kana otuun naanna'ee fiigee keessummeessaa jiru namni 6 dhugaatii ho'aa espreesii walitti makaa
bunaaf shayii akkam fiduufiin ajajuum. Akka tasaa guyyaa sana ifaan akka magaala keenyaatti hin jiruum. Maashinni bunaa fi shayii danfisu waan hin jirreef shayii fi bunni feermusiitti danfaniiti feermusiitti nam'anii taa'u. Kanaan anis durseen namoota kanaaf shayii buuseen feermusii buna baatu fidachuuf hin deebi'eem. Fidadheenis akkuma isaan bira gahee shayiin buuse irratti ispreesii gochuuf feermusii keessaa buna gaditti naqu burcuqqoon shayiitti buusaan jiru ni dhuka'aa. Sagaleen dhukaatii burcuqqoo sanaa nanaasisee feermusii sana gaditti hin gadhiiseem. Yeroon sana gaditti gadhiisu warreen ajajatanii dhuguuf jedhan nahanii achi yeroo irraa siqan taa'umsi ni kufe. Taa'umsarra kan jiru feermusiin shayiis kufuun akka jirutti miilla kootti nam'eem. Kufaatii sana booddee namni hundi dhufee anaan na qabeem. Battaluma gogaan miilla koo dhidhii ta'ee bishaan kuufateem. Mana yaalaa na geessaniim. Feermuziiwwan lamaan cabuutti mindaa koo baatii lamaa akka ani hin arganne manaajarri kaaffee sanaa natti himaam. Kanaan waggaa guutuu dabaree tokkoon isaa ta'u hojjechaa jiraachuu koo kan beeku abbaan kaaffee sanaa dhimma kanas hin dhageenye otoon hojjechaa jiruu miila kiyyaa jeessoodhaan hidhamee jiru. Gochaan kun irratti ta'ee guyyaa 4 booddee hojiitti deebi'een anarratti argaam. Maal taateetii jedhee na gaafateem. Yeroo kana anis waantan ta'e itti himeem. Innis homaa rakkoon qabu nama mudata yoo barbaadde ammayyuu boqochuu dandeessa mindaan kee si jalaantu qabu naan jedheem. Yeroo kanatti ani manaajarri kaaffee kanaa guyyaa manatti dhangala'e mindaa koo baatii 2 qabatee akkan itti yaalamuufillee dursee naafaa kennu jennaan na dhorkee yeroon jedhuuni manaajara sana waamee bakka maal akka na gootaanii mindaa ishee kanfalii fi torbee 2 haa boqottu bakka ishee haga isheen deebitutti ati bu'u jedhee hojii dabalataa kennaafi. Yeroo kana manaajarri kaaffee kana obboleessa haadha manaa isaatii keessummeessaa ta'een hin hojjedhu ani nama baratedha jedhee deebisaafi. Hin hojjettu taanaan furtuu mana kanaa naaf kenniitii dhiisii deemi jedhaanii. Abbaan manaa abbaan kaaffee kanaa jechuudha. Sababa kiyyatti obboleessi abbaa manaa fi abbaa manaan walitti bu'anii. Yeroo suma obboleessi haadha manaa furtuutti kennee eeggadhu jedhee deemee. Kanaan abbaan manaan hojii gara biraa waan qabuuf mana dallaalaatii sa'aatii sana nama keessummeessu fidee dhufee teessee yoo hojjette sitti ulfaataayii jedhee na gaafataam. Yeroo kana anis lakkii nan hojjedhaa ammoo fayyeeraa yeroon jedhuuni bakka kaasharii kanaa taa'iitii maallaqa walitti funaanii boonoo seeraan itti kennii galgala dhufeen lakkaa'ee sirraa fuudhaa jedhee natti dubbatee bakka hojii isaa deemeem. Anis tole jedheen hagas mara wanti ulfaatu waan hin jirreef mana sana keessaa waggaatii ol waan hin hojjedheef hojjechuutti hin fufeem. Haa ta'uutii garuu turtii naannoo sa'a 1 walakkaa akkuma hojjedheen haati manaasaa fiigaa dhuftee bayi mana kanaa jettee na baastee. Maaliin balleessee maaliin godhee yeroon jedhuuni edaa ati waa malee mana kanan turree siif abbaa manaa koo waa wal biraa qabdu fakkaataa akkami miindaa kee siif hin dabala hin jenneeyi. Kan feermusii koo 2 cabsitu irratti kaasharii si godhu obboleessa koo ari'u torbee 2 immoo boqonnaa siif kennu akkam walii yaadduu jechuun ariitee. Anis miindaa koo naaf kennikaa yeroon jedhuuni feermusii cabsiteen bakka bu'eera naan jettee. Anis gaddeen gara manaatti galeem. Haa ta'uutii garuu dubbiin kun haadha manaaf abbaa manaa gidduuttirree wal dhabinsa dhuumeem. Haati manaa mana waan ooltuuf abbaan manaan kaaffee kana keessa akka hojjettuuf baay'ee ishee kadhataa tureeraam. Haa ta'uutii garuu isheen kan jaallattu mana hiriyoota isheerra naanna'uudhaam. Of dibuu of dhiquu hojiin ishee guyyaa guutuun kanaam. Abbaan manaan kanarratti hin jaallatuum. Ijoollee 2 waliin horataniiru. Gaa'elaanis waggaa 8 ol waliin jiraataniiru. Haa ta'uutii garuu hojjechuun barbaaddu. Maarreegaa abbaan manaan aarii of keessaa qaba mitiire yoo seeraan gadi teessee hojjetta ta'e har'aa kaasii seeraan hojjedhu. Kana ta'uu baannaan garuu dhimmatti hojjetaa gaarii ani qabu narraa ariitu hin qabdu jedhee haadha manaatti dubbataam. Haati manaas haaloodhaan nan hojjedha jettee guyyaa 2 qofa garuu mana sana keessa oolte. Guyyaa 3ffaarratti bariidhaan ka'ee mana kan banuu qabu ishee ture.
mana otoo hin baniin hafteem. Manni hojii barii sa'a 11tti banamaam. Haa ta'uutii garuu haga sa'aatii 3tti otoo hin banamiin hafee abbaan manaan maamiloonni isaa maaliifarra mana hin bannee rakkootu jiramoo gaddatu si mudate moo jechuun yerootti bilbilan fiigee motoraan mana dhufeem. Furtuu haadha manaarraa fuudhees anaaf naaf bilbiluun koottu maaloo haati manaan koos hojjechuu diddeetti naaf hojjedhu naan jedheem. Anis tole jedheen manaajara kaaffee sanaa ta'een hojjechuu jalqabeem. Yeroon manaajara ta'een torbee 2 hojjedhu barnootallee waan tan qabuuf akkamiin godha kan jedhu baay'ee na yaaddessinaan hiriyoota kootiin hundaafuu baradheen maatirikii darbeen bakka gaarii gahaa miti. Carraan kun immoo akka inni na darbuun barbaadu attendaansii daree hojii manaa naaf hojjedhaa guyyaa qorumsaa dhufeen qorama jedheen akkuma saattu ta'een barnoota kutaa 10 xumureen hojii manaajarummaadhaan kaaffee kana keessa maallaqa gaariin hojjedheem. Kana qofaa miti maatiin abbaa kaaffee kanaa jechuun obbolaansaa kaaffee obboleessa isaanii fayyadamuu dhufanii mucayyoo bareedduu kaaffee keessa siif hojjettu kana eessaa fiddeetii reefu nama gaarii bakka gaarii kaawwatte jechuun abbaa kaaffeetti himuum. Innis jaallattanitti yoo ta'e fuudhuu dandeessuu inumaa maatiin ishee harka qalleeyyiidhaa sin guddistii jechuun obboloota isaatti himaam. Yeroo kanatti obboloonni isaa nuyi yoom dhabnee si isa fuudhee haadha manaa boosettii waliin jiraatuuf malee jechuun deebisaniifiim. Yeroo sanarraatii kaasee abbaan manaan na qorachuu jalqabee re'aa qabaachuu koo fedhii kaayyoo gara fuulduraatti hin qabu waan hundumaa tokko tokkoon na gaafachuu yeroo eegalu itti himeem. Yeroo sanatti ani jaalallees nan qabaam. Haa ta'uutii garuu jaalalleen kiyya abbaa humna isaa qofatti kan amanu anatti kan dubbate rukutee lafa kan buusu hojiidhaan immoo hiriyoota isaa waliin hanna irratti bobba'ee nama jiraatudha. Jaaladheen barbaadeen otoo hin taane na doorsisee dhiirota kaan natti dhiyaatan narraa kuteetii jaalallee sana godhateera. Amala isaa badaa kana guyyaa tokko na dhiisa jedheen anis isa waliin hariiroon jalqabeem. Haa ta'uutii garuu abbaan kaaffee kanaa maatiin isaa haadha manaasaa jirtu kana akka hin jaallanne anatti maa dhufeem. Kana qofaa mitiim isa waliin illee walii galtee jiraachaa akka hin jirreem. Yeroo kana ani yaada kana gara kiyyatti akka inni fidaa jiru waan hin beekuuf haasoo kan akka inni dhaabu nan kadhadhaaniim. Nama hojjetudha. Obboloonni isaa harki caalan warri dhiiraas warri dubartootaas Dubaayii fi Saawud Arabiyaa keessa jireenya gaarii jiraatu. Isallee ofitti fudhatanii haadha manaasaa waliin achi jiraachuu jalqabee. Haa ta'uutii garuu obboloota isaa gidduutti walitti bu'iinsa uumtee gamsiistee jennaan maaloo haadha manaa kee kana yookiin dhiisii yookiin nurraa fuudhiitii biyyatti galii waan barbaaddisiif goona jedhanii biyyatti galee kaaffee kanaa fi hojii gara biraa banee hojjetee nama jiraatudha. Dhumarratti ana waliin illee ta'u akka barbaadu natti himeem. Anis gonkumaa nama ijoollee qabutti heerumuu akka hin barbaanne jala mureen itti himeem. Kana haa ta'uutii garuu manni hojii kaaffee kuni sa'aatii 3tti cufama. Sa'aatii 3 haga 4tti immoo maallaqa hojjetamaa turetu odiit ta'a. Sa'aatii 4tti abbaamti kaaffee kanaa haga manaatti motora yookiin immoo dogdoqqee isaatiin na gaggeessa. Sa'aatii haasoo dabalataa anaaf inni yeroo booddee waan jalqabneef otuun isa biroo jiru sa'aatii 4:5 ta'uu jalqabeem. Yeroo kanatti jaalalleen koo na shakkuu eegaleem. Na shakkuu qofa otoo hin taane hojii kana dhaabinaan jedheem. Anis akkam hojii kana dhaabinaan jettaa maatii koo kan ittiin hin jiraachisu hojii kanaa siitiin nan dhiisa malee hojii kana hin dhaabuun jedheeniim. Kanaan walitti buuneem. Quufaa abbaa humnaadha mitire. Guyyaa tokko abbaan kaaffee kanaa anaan qabee motoraan gara manaatti nu geessaa otoo jiru daandii irratti nu dhaabsisee sibiila qabateen abbaa kaaffee kanaa dugda isaa keessa bakka 3 rukutee lafatti kufeem. Anis nan iyyeem. Gaafan iyyuu namni naannoo kiyya jiru naa dirmatee kophee poolisoonni godhataniin mataa abbaa kaaffee kanaa keessa otoo dhidhiitaa akka hin taanetti tumaa dhiiga afaaniif funyaaniin baasisaa otoo jiru irraa qabaniim. Battaluma hospitaala galeem. Hospitaalatti immoo anaaf haati manaasaa walitti buuneem. Sababa keetti abbaan manaan koo akkana ta'e jechuun na nyaachuu malee kan ishee afeeruu hin jiru.
duras wal dhabdee qabna mitiire abbaan kaaffee kanaa jaalallee koo kan himate anis ijaan argeera waantan ta'eef waantan arge irratti murteessee waggaan lamni hidhaan irratti muramee waggaa tokko wayii hidhamee gadhiifamee haa ta'uutii garuu otoo hidhaa jiruu dhiifama siif godheera naan jechuun dhaqeen akka isa gaafadhu na taasisee ana waliinis araaramnee. haa ta'uutii garuu yeroo kana gidduutti dhiibbaan karaa abbaa kaaffee kanaa karaa haadha manaa mucayyoo kana mana kanaatii baasii kan jedhu waan irratti jabaateef abbaan kaaffee kanaa nagaan dhabee haati manaa koo nagaana dhoowwattee sababa keetti maaloo bahi jechuun natti ulfaatee yeroo jedhee na gaafatu homaan dhiphatiinii baheen bakka biraa hojjechuun hin danda'a asitti muuxannoo gaarii fi namoota hedduu waliinis wal bareeran jedheeniin mana sanaan bahee haa ta'uutii garuu isa waliin hariiroon qabu dhaabuu hin dandeenye haasoniyyuu araada namatti ta'a mitiire haalli galgala waliin haason dubartummaa koo inni na kabaju ulfina akkan isaaf hin qabaadhu na godhee booddee irratti hundaafuu akkasitti heerumni nan beekaa haa ta'uutii garuu otoo jaalalleen koo kuni hidhaatii hin bahin yeroo gaarii waliin dabarsina jedheen mataa kiyyaan fedhee akkasaaf hin godhadheeruun itti meem innis tole jedhee halkan tokko hoteela waliin bullee otuu kondomiin fayyadamiin duwwaadhaan na waliin ciise kabaja kiyyaas narraa fudhatee sanaan booddee ture jaalalleen koos hidhaatii kan hiikamee baatii 3 kaaffeesaas namni biraan hojjeteeniin kisaaraa guddaatti sagalchanii waliin ciisnee baatii 2 booda jaalalleen koo hiikamee baatii 2 torbee booda abbaan kaaffee kanaa haadha manaasaa waliin isheenis dhiifama siif godheera naan jechuun bakkan qacaramee hojjechaa jirutti dhufanii gara isaaniitti akkan deebi'u na gaafatanii. anis tole jedheen bakki sun anaafillee mijatee waan na jiruuf ittiin deebi'ee haa ta'uutii garuu dur kaaffeen galgala sa'aatii 3tti cufamee haga 4tti odiit waliin goona turre amma garuu anaa fi abbaan manaan waliin ciisu mana cufannee yeroo gaarii waliin dabarsu eegallee sa'aatii 1 sa'aatii 2 waliin dabarsinaa anattis araada isattis araada ta'ee naaf hin oolle nan ulfaa'ee abbaa kaaffee kanattis nan himee baay'ee anatti gammadee kanaan haadha manaa kiyoo akkam goota yeroon jedhuuni durayyuu waliikneerra seera qabeessan godhanaan jedhee qaamni koo jijjiiramaa furdachaa yeroo dhufu jaalalleen koo immoo na shakkee wanta uumameeru ifatti natti himee yookiin mana yaalaa deemna naan jedhee yeroo kanatti ani situ dirqiidhaan na barbaada malee ani sin barbaadu sin jaalladhu nama hatu waliin jireenya koo gara fuulduraa gaggeessuu hin fedhu jedheen itti himee yeroo kanatti akkan ani ulfatee guutummaa guutuu isaaf galee kana dura daandii irratti abbaa kaaffee kanaa ajjeesee ooleera mitiire si'a lammaffaa kana immoo akkanuma hojjechaa ooleen galgala yeroo inni na gaggeessu cuupheedhaan motora dhaabsisee bakka hedduu waraanee abbaan kaaffee kanaa of eeggachuuf jecha shugguxiillee of harkaa qaba ture haa ta'uutii garuu yoon dhukaase ni du'a jedhee sodaachuun waraanamuu filatee bakka kanatti illee rabbitu lubbuusaa oolchee akkuma duraa koo iyyeen namni naannoo darmatee hospitaala gallee si'a kana haadha manaa waliin nagaa buusneerra mitiire haa ta'uutii garuu naannoo guyyaa odeeffannoon ani ulfa ta'uu abbaan manaan ishee anaan ulfeessu ganama dhageessee laaqana fiduuf gara manaatti galtee haati manaan gara abbaa manaatti hin deebinee kallacha mana murtii deemtee duras sababatu barbaadama ture walirraatii adda baana jettee gaafattee manni murtiis gidduu galee anaan ulfaa'e narraa baasisuuf guyyaa guyyaadhaan summiidhaan akkan du'uuf karaa namaa natti ergiti mana toshaa mana xonqaa'ee deemti rabbi garuu otuma hubamuu na eegee kanaan itti fufee kana duratti murteen irratti murtaa'ee kan ture jaalalleen koo hidhaa waggaa 5 yaalii ajjechaa si'a lammataa kan jedhuun irratti murtaa'ee haati manaaf abbaa manaas walirraa adda bahanii qabeenyi waliin qaban turan xiqqoo ture harka caalu maallaqni obbolaansaa erganii fi kaaffee kana dura maqaa maatii isaatiin baname ture wanta isheen hirattee deemtee meeshaa mana keessaa qofadhaam ijoollee isaadhaaf baatiidhaan akka muru taasisee kanaan adda bahanii anaaf mana naaf kireessee jiraachuun eegalee jireenya kiyya qofa otoo hin taane jireenyi maatii koos akka yaadetti naaf fooyya'u jalqabee daheen ka'een illee
daa'ima qabadheen kaaffee kana keessa hojjechuun jalqabee seera qabeessaanis haadha manaaf abbaa manaa taanii abbaa kaaffee kanaan abbaa manaa koo godheen waliin jiraachuu jalqabee otuma jennuu yeroon deemee turtii waggaa 3 muraasa booda jaalalleen koo hidhaatii hidhame bahee haaloon lafa naman keessu mitiiree na ulfeessuurra darbee haadha manaa saana godhatee na waliin jiraachuu jalqabeera mitiiree kuni jaalallee koo duraa nagaa dhawwee mana hidhaatii bahee si'a 3 yaalii ajjeechaa meeshaa qaran qabneen abbaa manaa koo irratti gaggeessee battala abbaan manaan koos himata irratti banee keessumaa isa sadaffaa rabbi lubbuusaa akka tasaatti naa oolchee kanaan booddee biyya kanaan baha jedhee anaanis daa'ima koos hojii kanammoo firoottansaatti dabarsee gara biyya Dubaayitti jireenya haaraa jalqabnee edaa namaaf jedhameellee biyyaatii ni ba'amaa si'a sadaffaa jaalalleen koo duraa yaalii ajjeechaan mana murtii seenee si'a kanatti immoo murteen irratti murtaa'uuf eegamaa jiru gochaa isaarraa deebi'uu waan dideef waggaa 14 haga 20 kan eegu ragaa kiyya qofaam hanga ammaatti ragaa qabnu poolisiidhaaf dabarsinee hin kennine sababiin isaa immoo kanaan booddee gara hidhaati dargaggeessi kun deebi'ee jennaan jireenyi isaallee ni badaam si'a sadaffaaf nan hidhama taanaan lubbuu kiyya asuma keessatti of hin balleessa jedhee maatii isaaf dabarseera maatiin isaa haati abbaan obbolaan ganamaaf galgalanatti bilbiluun maaloo ragaattiin bahin jechuun na kadhatu murteen mana murtii kan eeggatu ragaatti bahuu kiyyaa fi viidiyoo kaameraa yaalii sadaffaa kaaffee mana kana keessatti otoo nani jiru dargaggeessi kun gochuuf qabe waraabame kan argisiisuu qofadhaam ragaa gara biraan barbaachisu meeshaawwan qaraba qaban poolisiin walitti qabateeyyuu gahaadha dhibbatti qulqulluu ta'uuf garuu harka kiyya qofaa eegaam mee maallaan jettu namni quufaa kun jireenya kootti dhufee abbaa manaa koo si'a 5 oliif yaalii ajjeechaa irratti taasisee haati manaansaa duraa daa'imni gadameessa koo keessa jiru akka boqotuuf si'a hedduu anarratti yaalii ajjeechaa taasistee mee nama kanarratti maal godhinaan jettu yoo irratti murtaa'ee jireenyi isaanii badaam maatiin isaa harka qalleeyyiidha ni jiraachisaaf jecha otoo hin taane namuma irratti murtaa'uun iyyuu nama waan gaddisiisuuf gaaffii namatti ta'am amalaanis nama hojii gaarii irratti bobba'u miti hateetu jiraataam yoon irratti murteessuu dhiise amala isaa duraatti deebi'a tarimmoo maaltu beeka harka isaa dheereffatee asittillee nu dhaqqabuu danda'am abbaan manaan koo murteessuuf dhiisuu kee siif hin kennanaan jedhee carraasaa anatti dabarseeraam innis gama lamaaniin wal bira qabeen ilaalaam kana noolee akka isaaf otoo hin taane akka rabbiitti akka du'aaf kan guyyaa jalqabaa jalayyuu hin oolu rabbumatu jiraadhu naan jedhee har'ammoo kunoo bakkan jiraachuu barbaadu obboloota koo waliin jiraachaa wantan jiruuf anaan eessattiyyuu nan argatu jedhee biyya hambaa keessa jiraachaa jirraam abukaattoon dhimma kana qabee hordofaa jira ragaa kiyya qofatu eegamaa mee maallaan jettuum irratti murteessamoo haadhiisuu yaada keessan komentii jalatti naaf qoodaam an obboleettii keessan biyya hambaarraatiim ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa Yuyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaa hordoftoota qophii keenya nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa irraallee seenaa ajaa'ibaa obboleettiin keenya tokko nuuf qoodde isiniif dubbiseen hin kaa'u akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtootaa hordoftoonni qophii keenya seenaa ishee dhaggeeffattan yaada keessan komentii jalatti qoodaa fi jecha qophiin sa'aatii kanaaf guyyaa irraaf isiniif qabadheen dhiyaadde kanuma fakkaatti laayik sheerii fi sabskiraayib gochuu keessan hin dagatina qophii seenaa gara biraatiin guyyaa gara biraa walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii